Introduction to Organic Chemistry. Hi students. Video kana keessatti unit 1 grade 10 introduction to organic chemistry isa jedhu ilaalla. Hanga xumura video keenyaatti na wajjin turuu hin irraanfatina. Akkasumas video kana namoota hedduu bira akka ga'uuf like share godhuu hin irraanfatina. Namoonni channel kanaaf haaraa taatan akkasumas subscribe godhuu hin irraanfatina. Kanaafuu gara barnoota keenya kan guyyaa har'aatti yookaan deemnu ta'e unit 1 introduction to organic chemistry isa jedhu ilaalla. Introduction to organic chemistry, organic chemistry wajjin wal baruu isa jedhu ilaalla jechuudha. Organic chemistry inni jennu kun maal akka ta'ee fi akkasumas hiikni isaatii fi fakkeenyi isaa maal akka ta'e haa ilaallu. Hanga xumura viidiyoo keenyaatti na wajjin turuu hin irraanfatina. History of organic chemistry. Seenaa organic chemistry yookaan ilaallu ta'e before the beginning of 19th century. Jalqaba jaarraa 19ffaatiin duratti chemists classified compounds into two classes, organic and inorganic. Keemistoonni compound bakka meeqatti qoodaa turan? Bakka lamatti qoodaa turan. Innis organikii fi inorganikii jedhanii bakka lamatti qoodaa turan jechuudha. Jalqaba jaarraa 9ffaatiin duratti. Those derived from living things, plants and animals, were classified as organic compounds. Isaanan living things warra lubbuu qaban irraa kan derived ta'an plants and animals jechuudha. Isaan kunniin living things kan jennu kun biqiltootaa fi bineensota kan ta'an irraa warreen derived ta'an yookiin ammoo warreen qophaa'an maal jedhamanii beekamu? Organic compound jedhamanii beekamu jechuudha. Yeroo ammaa osoo hin ta'in yeroo duraanii. Jalqaba jaarraa 9ffaatiin duratti kanneen lubbuu qabeeyyii irraa living things lubbuu qabeeyyii irraa yookiin ammoo bineensotaa fi biqiltoota irraa kanneen derived ta'an maal jedhamanii waamamu? Organic compound jedhamanii waamamu jechuudha. While those that came from mineral constituents of the earth or were found with non-living things are classified as inorganic compounds. Kunniin ammoo warreen hafan maal ta'u? Inorganikiin kanneen maal irraa dhufanidha? Mineraalota lafa keessaa yookiin ammoo non-living things warra jedhamanirraa. Kana jechuun warra lubbuu hin qabne irraa kanneen dhufan ammoo maal jedhamanii waamamu? Inorganic compounds jedhamanii waamamu jechuudha. Kanaafuu organic compound fi inorganikii garaagarummaa isaa hubattan jedhee yaada. Organic compound jechuun kanneen living things yookiin ammoo warra lubbuu qaban irraa bineensotaa fi biqiltoota irraa kanneen derived ta'anidha. Inorganic kan jennuun ammoo inorganic jechuun faallaa isaati. In kun maal mul'isti? Faallaa yookiin ammoo negatiiv wayii mul'isti jechuudha. Isiin tun faallaa organikii ta'uu isaa mul'isti. Kanaafuu isaan kunniin ammoo warra mineraalota lafa keessaa yookiin ammoo non-living things warra lubbuu hin qabne irraa kanneen derived ta'anidha jechuudha. Garaagarummaan isaa kana akka jaarraa 19ffaatiin duratti. Kana jechuun faallaan hiikkaan isaa yeroo ammaa isa kanaa osoo hin ta'in inni kun histiriidha. Seenaa yeroo qaraatu jechuudha kan duraanii kan nuti ilaalaa jirru. What was the basis of this classification? Classificationii kanaaf yookiin ammoo qoqqoodama kanaaf maaltu beezii ta'e? Hundee ta'e? Early chemists believed that organic compounds differed from inorganic compounds because living things had a special life force. Keemistoonni duraanii maal jedhanii amnaa turanii? Organic compoundiin kunniin kanneen isaan inorganikii irraa garagara ta'aniin because living things lubbu qabeeyyiin maal qabu? Special life force, humna uumamaa kan adda ta'e wayii life force, humna life force jedhamu kan adda ta'e wayii qaban jedhanii yaadu jechuudha. Inni kunis living things waan jedheef maal jechuudha? Organikiin jechuu barbaadeeti. Within them isaa wajjin life force adda ta'e wayiitu jira.
humna adda ta'e wayiitu jira jechuudha. Which was invisible and hard to detect. Inni kunis which was invisible kan hin mul'annee fi life forcein kun kan hin mul'annee fi akkasumas hard to detect gargar baasuudhaaf kan baay'ee ulfaataa ta'edha. Maaltu life forcein kun? According to the theory of life force, the only source of organic compounds was nature itself, plants or animals. Akka theory life force kanaatti maddi orgaanikii maddi organic compoundii maal ture? Nature yookiin uumama isuma qofa ture jechuudha. Uumama qofa ture. Uumamni kunis maa inni pilaantii fi animaaliidha. Biqiltootaa fi bineensota qofa ture jechuudha. Akka maalitti? Akka life theorytti. It was thought impossible to synthesize them in the laboratory. Maal jedhee dubbate life theory kun life force kun it was impossible to synthesize them in the laboratory. Laboratory keessatti organic compound qopheessuun hin danda'amu jedhee ibsee jechuudha. This was because man could not add or create life force within them. Sababni isaa maaliifi namni maal godhuu hin danda'u? Life force kana create godhuu hin danda'u, uumuu hin danda'u yookiin ammoo add godhuu hin danda'u jechuudha. Sababa kanaaf haala kanaan ibsee jechuudha. The belief in the life force theory continued until Friedrich Wöhler synthesized urea from the first time for the first time in 1828. Life force theory kun hanga maaliitti fufe? Hanga Friedrich Wöhler namni jedhamu kun lammii biyya Jarmaniiti. Bara 1828tti haga inni maal qopheessutti? Haga inni yuuriyaa qopheessutti life force theory kanatti amanuun ittuma fufe jechuudha. In attempting to prepare ammonia cyanide from the reaction of silver cyanide and ammonium chloride. Ammonium chloride fi silver cyanide kanarraa ammonium cyanide isoo qopheessuudhaaf maal godhaa jiru? Reactionii gaggeessaa jiru. Namni Friedrich Wöhler jedhamu kun maal argate? Urea argate jechuudha. He accidentally and surprisingly obtained urea. He accidentally maal godhe? Tasuma isuma maal godhuudhaaf deemu? Ammonium cyanide, silver cyanide fi ammonium chloride irraa isoo qopheessuudhaaf deemaa jiru maal argate? Tasumaa fi akkasumas surprisingly haala ajaa'ibsiisaa ta'een obtained urea. Urea argate jechuudha. Urea jechuun maal jechuudha? Organic compoundidha. Organic compound ture uriyaan. Silver cyanide fi ammonium chloride ammoo maal turanii? Inorganic turan. Kanaafuu inni maal argate yeroo kana? Inorganic irraa organic argate jechuudha. Yeroo kanatti seera life force theory san cabsee jira. Maaliif life force theory maal jedha? Organic compound maal godhuun hin danda'amu? Laboratory keessatti oomishuun hin danda'amu jedhamee yaadaa ture jechuudha. Kanaafuu inni maal godhe yeroo kanatti? Yeroo silver cyanide fi ammonium chloride inorganic kanneen irraa yeroo urea argatu kanatti laboratory keessatti yeroo kana inni organic qopheessee jira. Sababa kanaaf maal ta'ee seerri life force theory kun ni cabe jechuudha. Gadi bu'ee yeroo kana downfall ta'e. Kanaafuu hanga kanatti life force theory kun hanga Friedrich Wöhler namni jedhamu kun urea qopheessutti ittuma amanaa turan. Yaani kun sirriidhaanii itti amanaa turan jechuudha. Urea was the first organic compound synthesized in the laboratory. Ureaan organic compound akkuma miseen jedhe organic compound yeroo jalqabaatiif laboratory keessatti qophaa'edha. The synthesis of urea by Friedrich Wöhler in the subsequent synthesis of other organic compounds marked the downfall of the life force theory. Urea kana qopheessuu fi akkasumas organic compoundota biraa qopheessuun
akka life force theory kun gabbuudhaaf yookiin ammoo akka inni dadhabuuf akka inni cabuuf maal ta'e beesis ta'e jechuudha. Hundee ta'e inni kun sababa ta'e. How do you explain organic compounds at present and define organic compounds? Mee organic compound isaan jennuun kun yeroo ammaa kanatti akkamitti ibsamu? Inni amma ilaalaa turre kun historyidha. History yeroo duraaniiti jalqaba jarraa saglaffaatiin duratti jechuudha kan nuti ilaalaa turre kun. Garuu ammoo inni kun ammoo yeroo ammaatti mee organic compound inni jennuun kun maal jechuudha? The common feature of organic compounds is that they all contain element carbon. Common feature isaanii amal isaan wal fakkeessu organic compound kana maal of keessaa qabanii? Carbon of keessaa qaban. Yeroo ammaa kana haala kanaan ibsinaa jechuudha. Organic compound jechuun compoundota carbon of keessaa qaban jennee ibsinaa jechuudha. Organic compounds are the compounds of carbon found in and derived from plants and animals. Organic compound kun compoundota carbon of keessaa qaban ta'ee kan maal ta'anidha? Derived from plants and animals. Living things isaan jennuun saniira jechuudha. Kan living things yookiin ammoo biqiltootaa fi bineensota irraa kan maal ta'anidha? Kan derived ta'anidha. Maaltu organic compoundin? Garuu immoo maal of keessa qabaachuu qabanii? Carbon of keessa qabaachuu qaban. Akkasumas laaboraatoorii keessattis qophaa'uu ni danda'an jechuudha. Yeroo ammaa kana haala kanaan sirreessuu ni dandeenya. Yeroo duraanii maal jedhanii itti amanaa turanii? Organic compoundin compoundii maal ta'edha? Lubbu qabeeyyii irraa qofa maal ta'uu danda'udha? Derived ta'uu danda'udha. Garuu ammoo laaboraatoorii keessatti maal ta'uu hin danda'u? Oomishamuu hin danda'u jedhanii yaadaa turan. Garuu yeroo ammaa kanatti organic compound kan jennuun kan kaarbanii of keessaa qabuu fi akkasumas kan lubbu qabeeyyii irraa derived ta'ee maal ta'uus ni danda'a? Laaboraatoorii keessattis oomishamuu ni danda'a organic compoundin. They also include those substances synthesized in the laboratory. Laboratory keessattis maal ta'uu ni danda'a? Qophaa'uu ni danda'a. Except the oxides of carbon, carbonates, hydrogen carbons, cyanides and cyanates. Maalin malitti oxides of carbon, kaarbonoota oxide of keessaa qaban malitti. Kana jechuun carbon dioxide jechuu ni dandeenya, carbon monoxide jechuu ni dandeenya jechuudha. Isaan kanniin malitti akkasumas carbonates yeroo jennu calcium carbonate jechuu ni dandeenya, calcium carbonate kanneenii fi kanneen kana fakkaataniin malitti akkasumas kanneen of keessatti namatu jechuudha. Kanaafuu oxide of carbons, carbonates, hydrogen carbons, cyanides, cyanates isaan jennu kunniin kaarbonii of keessaa ni qaban. Garuu ammoo organic compound jalatti hin ramadamanii jechuudha isaan kunniin. Besides carbon, these compounds contain a few other elements such as hydrogen, oxygen, nitrogen, sulfur, halogen and phosphorus. Kaarbanii birattis compoundonni kunniin elementoota akkamii qabanii? Kanneen akka hydrogenii, oxygenii, nitrogenii, sulfurii, halogenii fi phosphorusii qabanii jechuudha. The branch of chemistry that studies carbon compounds is called organic chemistry jedhamee waamamaa jechuudha. Chemistry'n dameen chemistry kan waa'ee carbon compound qo'atu maal jedhamee waamama? Organic chemistry jedhamee waamamaa jechuudha. This branch of chemistry was developed starting from the theory of life force. Branching kun kan inni irraa develop ta'e eessarraa jalqabeeti? Starting from the theory of life force to the era in which synthetic organic compounds are used in our daily lives. Dameen kun eessarraa jalqabeeti kan inni guddate? Life force theory irraa jalqabee hanga era in which synthetic organic compounds are used in our daily lives. Hanga organic compoundonni kunniin daily life yookiin ammoo jireenya keenya kan guyyaa guyyaa keessatti
fayyadanitti ittuma fufee jechuudha. The number of inorganic compounds discovered and prepared may be in the region of some hundred thousands. Lakkoofsi inorganic compound kan discovered ta'an jechuudha and prepared akkasumas kan qophaa'an may be in the region of some hundred thousands. Naannoowwan hanga 100,000 lakkaa'amaniiti kan isaan qophaa'anii jechuudha. Naannoowwan hanga 100,000 lakkaa'amaniitti qophaa'anii jiru. Maaltu inorganic compound organic miti inorganic. At present ammatti garuu millions of organic compounds have been discovered. Ammatti garuu maaltu qophaa'ee jira? Organic compoundiin kan miliyoonota lakkaa'aman. Garuu ammoo inorganikiin 100,000 jennee irra organic compoundiin ammoo kan miliyoonota lakkaa'amantu maal ta'e? Discovered ta'e. Akkasumas synthesized and used. Akkasumas qophaa'anii maal ta'anii? Used. Fayyadamanii jiru jechuudha uummanni. The main reason for the presence of millions of carbon compounds is the unique property of carbon called catenation. Sababni carbon compoundonni kunniin yookiin ammoo compoundonni carbon of keessaa qaban kunniin organic compound kan jennuun kunniin sababni isaan miliyoonotaan argamaniif maaliifi the unique property of carbon sababa unique property amala carbonii kan unique ta'e kan adda ta'eef innis maal jedhama? Catenation jedhamee kan waamamu kanaaf. Catenation is the ability of atoms of the same element to join together forming short or long chain in the rings. Catenation jechuun amala atomiin elementii tokko qabaatudha. To join together. Join gochuudhaaf to join together wal qunnamuudhaaf forming short or long chain in the rings. Chain yookiin ringii shortii fi gabaabaa fi dheeraas oomishuudhaaf yookiin ammoo join gochuudhaaf forming gochuudhaaf kan isaan itti join godhan kanatu maal jedhama? Catenation. Catenation jechuun amala elementiin tokko short or long chains chainii gabaabaa yookiin dheeraa ittiin oomishutu maal jedhama? Catenation jedhama. Sababa kanaaf sababa kaarbaniin catenationii qabuuf. Kana jechuun chainii gabaabaa ta'es akkasumas dheeraa ta'es waan oomishuu danda'uuf sababa kanaaf maal ta'e babal'atanii miliyoonota lakkaa'amanii jechuudha. A few other elements like sulfur, silicon, and boron show this behavior, but to a much lesser extent. Elementoonni muraasni kanneen akka salfarii, silkanii, boronii amala akkanaa kana ni agarsiisu. Amala catenationii kan jenne kan akka kaarbanii kanaa jechuudha. Garuu ammoo lakkoofsi isaanii xiqqaadha. Much lesser xiqqaadha jechuudha. Sirrumatti xiqqaadha. Sababa kanaaf catenationiin amala kana waan kaarbaniin qabuuf miliyoonotaan elementoonni kaarban compoundonni kan jennu kunniin miliyoonotaan kan lakkaa'aman sababa kanaaf oomishamanii jechuudha. Classification of organic compounds. Organic compound kana mee akkamitti qoqqoodna haa ilaallu. Organic compounds are generally classified based on their functional group. Organic compoundin kunniin kan isaan itti classify ta'an kan isaan itti qoqqoodaman maal irratti hundaa'uudhaani? Functional group irratti hundaa'uudhaani. Functional groupin kun maal jechuudha haa ilaallu meesas. Functional group is the part of molecule or compound that determines the chemical property of that molecule or compound. Functional group kan jennuun partii molecule yookiin compound ta'ee kan maal determine godhuudha? Kan maal nuuf ibsuudha? Chemical property amala keemikaalaa molecule sanii yookiin ammoo compound sanii kan nuuf maal godhuudha? Kan nuuf ibsuudha jechuudha. In this group also determines some of the physical properties of compounds. Grouping kun functional grouping kun amaloota physicalaas maal godhuu ni danda'a? Determine godhuus ni danda'a. Based on a functional group, they possess the most common classification of organic compounds include alkanes, alkenes, alkynes, aromatics, alcohols, aldehydes, ketones,
carboxylic acid in the esters. Functional group isaan process godhan irratti hundaa'uudhaan most common kan ta'an qoqqoodama organic compound kan most common kan ta'an kan sirrumatti beekamoo ta'an isaan amma lakkoofne kanaadha jechuudha. The common functional group of some organic compounds are given in table 1.1. Table kana keessatti kaamee jirmee isa isaa ilaallu. Organic compound dha inni kunniin organic compound asirratti kaa'ee jira. Functional group isaa kaa'ee jira. General structure isaa kaa'ee jira. Examples nuuf kennee jira jechuudha. Jalqaba irratti alkane dha jechuudha kan nuuf kaa'e. Alkeeniin functional group isaa isa kana fakkaata. Innis maalidha? Single bondii dha. Bondii takka qofaan wal qabatee jira jechuudha. Innis single bondiin sun isii tamidha. Isii tana tan kaarbanii fi kaarbanii walitti hidhee jirtu tanatu single bondii dha jechuudha. Sababa kanaaf yeroo kamiyyuu alkeeniin single bondiidhaan walitti hidhama. General structure isaa R CH2 CH3. R jechuun maal jechuudha? Raadikaala. Raadikaala yeroo jennu fakkeenyaaf foormulaa alkeenii yoo kan ilaalu ta'e CnH2n plus 2 dha. Isa kana raadikaala kan jennuun kan foormulaa kana guutuu hin dandeenye. Fakkeenyaaf CnH2n plus 1 osoo jenne inni kun raadikaala jedhama. Kanaafuu bakka arrii kana elementii barbaanne itti galchuu ni dandeenya, koompaawundii barbaannes itti galchuu ni dandeenya jechuudha. Fakkeenyaaf haala kanaan itti galfatee jira. Kun amma bakka arrii bu'ee jira. CH2 CH3 ni jedhamu isuma kana jechuudha. Kanaafuu foormulaan keenya akkamii? R CH2 CH2 or haala kanaan structuring isaa functional group isaa isa kana jechuudha. Functional group kana fakkaata. Inni xaanu alkiin inni kun fakkeenya kana yoo kan ilaalu ta'e propane jechuun prop jechuun maxxantuun tun prop isin jentuun maal mul'issi? Kaarbanii 3. Fakkeenyaaf kaarbanii takka isii ni qabna, takka isii ni qabna, takka isii ni qabna. Kaarbanii meeqa? Kaarbanii 3. Kanaafuu maal ta'a? Prop. Alkeenii irratti ammoo maal daballa? A ni daballa. Maxxantuu xumuraa A. Kanaafuu propane jennee ibsinaa jechuudha. Isa kanas yoo kan ilaalu ta'e foormulaadhaan maal jennee jirra? CnH2n plus 2 dha foormulaan isaa. Kanaafuu N'n kenna kaarbaniin kenna meeqa? Kaarbaniin kenna meeqa jennee jirra? 3. Kaarbaniin 3 yeroo ta'u haayidroojiniin kenna 2 times 3. Kaarbaniin kenna 3 waan ta'eef N'n kenna 3 waan ta'eef 2 baay'isu 3 meeqa ta'a? 6. Eda'u 2. Kanaafuu C3H8 ta'a jechuudha. H8. Mee inni kun nuuf guuteera haa ilaallu. Kaarbaniin kenna akkuma beekamu inni 3. Haayidroojiniin asitti meeqa jira? 3. As meeqa jira? 3. Walitti meeqa? 6. As meeqa jira? 2 jira. Kanaafuu 8. Foormulaan kenna sirrii nuuf ta'ee jira jechuudha. Inni itti aanu alkiin inni jedhamu structuring isaa haala kanaan ta'ee structuring isaa isa kana garuu ammoo functional group isaa isa kana fakkaata jechuudha. Inni kun ammoo double bondiidha. Bondii asii kan yoo kan ilaallu ta'e double-dha. Kaarbanii fi kaarbanii isii wal qunnamsiiftuun double yoo kan taate maal jennaani? Alkiin jennee waamna jechuudha. Fakkeenyi isaa ittiin nu fudhate. Isa kanarratti ammoo maal daballaa? It inni jedhu kun 2 mul'isa. Kaarbanii 2 mul'isa. Kaarbaniin tokko maal ta'a? Meet. 2 it. 3 prop, but, pent, hex, hept, oct, non, dec jecha kudhanitti akkasitti itti fufaa jechuudha. Kanaafuu itiin kun maal mul'isa? It inni jedhu kun 2 mul'isa. Kaarbaniin kenna 2 ta'uu mul'isa. As takka as 2. Maaliif wal qunnamee jira? Double bondiidhaan. Double bondii ta'ee innaan ammoo maal ta'a? Alkiinii ta'a. Kanaafuu maalitti daballaa? Iiniitti daballaa ittiin jennee ibsinaa jechuudha. Inni sadaffaan ammoo alkaayiliin. Alkaayiliin yoo kan ilaallu ta'e inni kun ammoo triple bondiidha. Functional group isaa isa kana fakkaata. General structure isaa isa kana ta'a jechuudha. General structure. Isa kana irratti arriin kenna meeqa ta'a amma?
arrii itti dabaluu hin dandeenya. Arriin keenya maal ta'e h dabalatee jechuudha. h dha. Arrii yeroo itti dabalu h itti dabalateera. Kanaafuu formulaan akkuma jirutti jechuudha. Inni itti aanu akkuma jirutti haala kanaan ittaayileen. Inni ammoo formulaan isaa akkamii Cn H2n minus 2 dha. Haala kanaan itti daballaa jechuudha. Aromaatik isaan jedhaman hoo aromaatik inni jedhamu fankishinaal guruupiin isaa beenziin riingiidha. Haala kanaan jechuudha. Beenziin riingii isa kana fakkaata. Isa kana istiraakcharii kanarratti waan isin hubatuu qabdan as maaltu jira dabil boondiidha. Asis dabil boondii jira. Maaliif haala kana waan barraa'ee jiruuf lama jira dabil boondiidha. Dabil boondii kana maal godhuu hin dandeenyu? Dabil boondii kana isoo haala kanaan kan wal bira barraa'u ta'e haala kanaan isoo kan wal bira barraa'u ta'e yeroo kanatti istiraakchariin keenya sirriin ta'u jechuudha. Maal ta'uu qaba? Dirqama bakka gataa fi deemuu qabna. Erga asitti goone kana bira tarree asitti godhuu qabna. Kanas bira tarree maal godhuu qabna? Asitti godhuu qabna jechuudha. Haala kanaan istiraakcharii isaa eegaa deemuu qabna. Fankishinaal guruupiin isaa haala kanaan ka'aa jechuudha. Akkasumas isa kana maal fudhatee jira? Fakkeenya tooliin isa jedhamu kana nu fudhatee jira aromaatikiin. Kanaafuu fankishinaal guruupiin isaa beenziin riingii jennee ibsinaa jechuudha. Alkool inni jedhamu OH isa jedhu kana. OH fankishinaal guruupiin isaa OH isa jedhu kana jechuudha. Jeneraal istiraakchariin keenya immoo arriin raadikaaliidha jedheera. Guruupii inni kun raadikaalii erga ta'e maal fudhachuu hin dandeenya? Koompaawundii bakka isaa buufatuu hin dandeenya. Akkasumas haayidiroojiinis bakka isaa buufatuu hin dandeenya jechuudha. Mee isa kana yoo kan ilaalu ta'e inni kunoo maal dabalata yoo jennee ilaalle alkool jedhaan ture alkool isa jedhu dabalataa jechuudha. Aanool isa jedhu dabalata aanool kan jedhu dabalataa jechuudha. Inni kun jechuun kaarbaniin keenya yoo lama ta'e isin jedheera. Kanaafuu kaarbaniin keenya lama ta'ee jira. Kanaafuu maxxantuu jedhu ni fudhannaa. Alkoolii irratti maal daballaa? Aanool isa jedhu daballee ittaanool jennaan jechuudha. Kanaafuu maal dabalatee jira? Aanool isa jedhu dabalatee jira. Ittaanool jennee ibsina. Istiraakcharii isaa yoo qabattan baay'ee salphaadha. Istiraakcharii isaatii fi akkasumas jeneraal foormulaa isaa qabatuu qabdan jechuudha. Aldihaayid inni jedhamu ammoo fankishinaal guruupiin isaa CHO guruupi haala kanaan kaasuu ni dandeenya jechuudha. Inni kun istiraakchariin isaa haala kanaan CHO isa jedhu kana jechuudha. Inni kunis ittaanool aanool. Inni kun garaagarummaan isaa ittaanaal aanoolii osoo hin ta'in aanaal isa jedhutti daballaa jechuudha. Maalitti aldihaayidii irratti aanaal isa jedhu itti daballaa jechuudha. Kanaafuu isa kana baay'ee gargar baasanii beekuu qabdanii. Alkoolii irratti aanool kan jedhu itti daballaa. Aldihaayidii irratti ammoo aanaal eegoonaa jechuudha. Oosan eegoonee aanaal isa jedhu itti daballaa jechuudha. Kiitooniin immoo fankishinaal guruupiin isaa isa kana fakkaata. Istiraakchariin isaa immoo haala kanaan CO. Arriin tun garagara ta'uu qabdi. CO arri piraayim jennee barreessinee jirra. Kanaafuu inni kun ammoo piroopaanool. Piroop inni jedhu meeqa bakka bu'aa? Kaarbanii meeqa ta'a? 3 bakka bu'aa jechuudha. 3. Kanaafuu haala kamiin 3 ta'e? Kaarbaniin takkasii qabna. Kanaafuu 3. 3 erga ta'e maal goonaa? Piroop isa jedhu inni fudhannaa. Achi booda aanoon jennee daballaa jechuudha. Keetoonii irratti aanoon, piroopaanoon jennee ibsina yeroo ibsinutti. Inni biraa immoo kaarboksaayiliik asiid. Kaarboksaayiliik asiidiin inni kun ammoo COOH dha. RCOOH. Boondii kanatti raadikaala itti hidhuu ni dandeenya. Raadikaala jechuun elementii yookiin ammoo koompaawundii itti hidhuu ni dandeenya jechuudha. Arrii kanatti yookiin ammoo bakka boondii kanatti itti haala kanaan itti hidhuu ni dandeenya. Kanaafuu inni ammoo inni jedhu meeqa bakka bu'aa? 2 jennee jirra ammas. Aanoyik asiid dabala. Eega jedhee aanoyik asiid itti daballee haala kanaan ibsinaa jechuudha. Inni xumuraa ister
COOR COOR inni kun functional group isa kana fakkaata. Structure isaa immoo haala kanaan ibsamaa jechuudha. COOR isa kanatti ammoo maal daballaa? Ethyl ethanoate isa jennu kanatti dabala ethanoate. Mee exercise haa ilaallu. Which compounds were classified as organic compounds according to the early chemists? Akka keemistoota duraaniitti jalqaba ibsanitti were classified which compounds kamtu classified as organic compounds akka organic compound itti ibsamaadha. Organic compound itti kan ibsamu kan maal ta'edha? Kan living thing irraa argamu, that derived from living things or plants and animals jennee ibsina jechuudha. Akka maalitti waan nun jedheef akka early chemistry waan nun jedheef living things irraa kan argamudha. According to the belief of early chemists, which class of compounds has a special life force? Garee compound kamtu gareen compound bakka lamatti qoodnee jirra. Isaanis organikii fi inorganic jennee jirra. Garee compound kamtu special force qaba? Special force kan qabu garee kamii jennee ilaallee jirra? Organic compounds. Sadaffaa irratti what are the difference between organic and inorganic compounds according to the early chemists? Akka keemistoonni jalqaba irratti ibsanitti garaagarummaan organikii fi inorganic jidduu jiru maali? Organikiin that derived from living things. Inorganikiin ammoo that derived from minerals or non-living things. Organikiin kan lubbu qabeeyyii irraa maal ta'u? Derived ta'u. Inorganikiin ammoo kan non-living thing yookiin ammoo lubbu maleeyyii irraa kan derived ta'udha jechuudha. Garaagarummaan isaa inni guddaan isa kana. What is the main concept of the theory of life force? Conceptiin yookiin ammoo yaadni ijoon yaadrimeen life theory kanaa maalidha? Life theory maal jechaa ture? Himni ijoon isaa yookiin ammoo yaadrimeen isaa maal jedhee? Organic compoundonni maal qabu? Life force qabu. Inni kunis maal jechuudha? Organic compoundonni maal irraa qofa argamu? Lubbu qabeeyyii irraa qofa argamu. Kana jechuun laaboraatoorii keessatti hojjetamuu hin danda'an. Isa jedhu ture jechuudha. Shanaffaan who disproved the life force theory and how? Eenyutu life force kana disproved godhe? Akka inni kufu, akka inni downfall ta'u eenyutu godhe? Akkamitti jedha? Isa kanas ilaallee jirra. Eenyu ture? Friedrich Wöhler. Lammii biyya Jarmanii nama Friedrich Wöhler jedhamutu maal godhe? Disproved godhe. Akkamitti kan jedhu ammonium cyanate isa hojjechuu deemaa jiru silver cyanate fi ammonium chloride irraa urea qopheeffate. Tasa maal godhe? Accidentally inda maal jedha? Surprisingly isa jedhu san irraa maal jedhee ture? Tasumaa fi surprisingly haala nama ajaa'ibuun maal qopheesse? Urea qopheesse. Kanaafuu haala kanaan maal godhe? Disproved godhe jechuudha. Jaffaan what was the first organic compound synthesized in the laboratory? Organic compound yeroo jalqabaatiif laaboraatoorii keessatti hojjetame kami? Kanaafuu kam ta'a? Urea ta'a jechuudha jaffaan. Torbaffaan identify the functional groups in each of the following compounds. Functional group isaa himi jedha. A, B, C, D haga D'tti nuuf kennee jira waan ta'eef functional group isaa A irratti yoo kan ilaallu ta'e A irratti isa kam ilaalla? CO isa jedhu kana qofa ilaalla. Maaliif isaan hafan raadikaala waan ta'eef arrii kenna waan ta'eef CO ilaalla. CO'n functional group kamiiti? Ketooniiti jechuudha. Kanaafuu N ketoonii ta'a. B irratti inni kunis hagasitti raadikaala, asirraa hagasitti raadikaala. Kanaafuu kam qofa ilaalla? COO. CO lama kana. COO. COO or R jechuu hin dandeenya. Kanaafuu R COO R haala saniin ilaaluu dandeenya yookiin ammoo
COOR or COO jennee karaa baay'een ilaaluu ni dandeenya jechuudha. Kanaafuu COO ka ta'e kaminni Easteridha jechuudha. Isa kana arreeneet dabaluu dandeenya COOR. Kanaafuu maal ta'a Easter. Sadaffaa irratti ammoo inni kun haga asiitti maal ta'a raadikaala. Kan nuti ilaallu maal ta'a COOH isa jedhudha jechuudha. Inni kun maal ta'a carboxylic acid. D irratti asirraa kaasee akkasitti raadikaala OH qofa ilaalla. OH kan of keessaa qabu maal ta'a alkoolii ta'a jechuudha. Saddeettaffaa irratti define the following terms. Termiiwwan armaan gadii kana define godhaadha. Isa kana barannee jirra waan ta'eef organic chemistry jechuun maal jechuudha? Catenation, functional group jechuun maal jechuudha? Isa jedhu definition irraa ilaaltanii ibsuu ni dandeessu. Gara sagalaffaatti yoo kan deemnu ta'e why is it necessary to assign organic chemistry exclusively to the study of carbon compounds? Maaliif organic chemistry kun necessary barbaachise to study carbon compounds? Compoundota carbon of keessa qaban kana study godhuudhaaf qorachuudhaaf maaliif barbaachisedha? Carbon compounds kan jennuun kunniin hedduu waan ta'aniif akkasumas catenation waan of keessaa qabaniif catenation jechuun elementiin tokko maal ta'uudha? Dandeettii chainii shortii fi chainii longii ta'e form godhuu danda'uudha waan ta'eef sababa kanaaf inni kun barbaachisaa ta'e jechuudha. What is the basis for the classification of organic compounds? Organic compound kana classify godhuudhaaf maaltu beezii ta'e maaltu hundee ta'e? Kan hundee ta'e maalidha? Functional group kana jechuudha. Functional group kanatu maal nu ta'e? Hundee nu ta'e jechuudha. Akka nuti classify goonuuf organic compound kana akka nuti adda qoqqoodnuuf functional group tu maal nuuf ta'e? Hundee nuuf ta'e. Write the general structure of alkane dha. General structure isaa barreessaa jedha. General structure isa hundaatu hanga itti kan jiru hundayyuu maal keessatti ilaalee jirra? Teebilii armaan oliitti ilaalee kana keessatti ilaalee jirra waan ta'eef hunda isaatu teebilii san keessa ilaaltanii kaasuu ni dandeessu. Kanaafuu barnoota keenya kan guyyaa har'aa haala kanaan xumurree jirra. Barnoonni guyyaa har'aa yookaan isinitti tolu ta'e akkasumas wantoonni sirreeffamuu qaban gara kiyyaan wantoonni sirreeffamuu qaban yoo kan jiraatan ta'e akkasumas wanti isiniif dhiyeessuu barbaadan yoo kan jiraatu ta'e karaa komantiitiin naaf dhiyeessa akkasumas chaanaala kiyya Itiyoo Istuudhaan isa jedhu subscribe godhuu hin irraanfatina. Viidiyoo kanas hiriyoota keessan hedduu bira akka ga'uuf like godhuu hin irraanfatina. Barnoota keenya haala kanaan xumurree jirra. Hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti